Mootummaan jijjiiramaa kun kan Dr. Abiyyiin durfamu kun hawaasa musliimaa biraa galata moo abaarsa qaba? Akka amantaa islaamaatti ilaallaan anaaf wannan abaaru hin jiru. Anaaf akka hawaasaattis ilaallaan garuu maaliin wanni hanqata jennu hedduu qabna. Amma abaaruuni sadarkaa negatiividha. Wanni hafe jira moo innaan hedduu hafe jira. Kanan gaafachuu danda'u sirreessaa jedhee maal jedhee kan akka hojjetamu kanan barbaadnu hawaasnis kan barbaadu hedduu jiru. Maal hojjetee rennaan akka amantaatti dubbataarra akka amantaatti wanni inni hojjete jira. Wanni inni itti galateeffatamuu qabu. Kallattii biraatiin immoo hawaasni immoo kan ofii hojjechuu qabu jira. Maaliif sheekota jedhee ulamaa jedhee majlisa warra ta'anii jedhee namoota haala adda addaa jiran maaliin rakkinne innaan mootummaan akkana nu godhedha. Har'a mootummaan akkana nu godhu baatus nu hojjennaan waliin nagaadhaan waliin jiraachuu keessatti ta'u. Fedhii uummataa guutuu keessattis haa ta'u. Paartii keessatti namni wayii taayitaan gadhiisu jedhe yoo rakkise imaamnis yoo hin gadhiisu jedhe dubbiin sanuma jechuudha.